Anima kanki ya GN ninja dama kanen elet guddatte gudna arsi anasre ganda amola chancho jedamu ke satti barnota kos hanga kutar fafatti barad era sanu fedi mati kotino ton tani fedi kotini abbanko ana kutala mafatti darbu kana ol mana barnota demte akka himbaranni ori eki jechun nadide sabab nisammo obbelesike nyangafa barnota tumre erge ebshami boda dalagan wan imnaf garabiyam batti wan godani fi sabab nisa inni lamma fanammo obbeletinki ananan geftu kutaja fa kisa sanu nama abbanki yehinjallenetti wan herum devi barachun buasini finqawo yada jedurasage sise har bor bule bule isiyotonan jedu fedi hada kotin qofa hanga kutar fafatti barno takom baradde kutar fafas baradde tumoren gara kutar shanafatti darbein ture hatu tigaru obbelesikiya gara biyam batti male ganna sana dufe wae ko namun heddun wanitti odesanif atilam mata mana barno ta indintu jechun abba kotti dabalamina torke harki hada ko fi abbanko yomballe sarina hindukni harko obbelesako kanangaru reba mufi arrafso wan namajibisi san heddu din adaba munjal kabe ani duberti wanantef iro tagaragaratu iro tagare irotti gaffi jalalanaf esa walin argamu yokinimo gaffi sanif devi kenu kotu tari balle sata odan la amale isan nagafachun sani anajallachun sani balle sa tainatti muladu obbelesikiya kannatire kamu kanafi barno taras erganam bise boda ati biye kana kesata uhin qabdu garabi yambademi dalagi jechu nagafati takka barno takorra dawanim baif tolijin gammadin passporti bafadin processing angel qabe turki bati afur bodde riyota walingunne umasani vizan kiyanaf debie gara beirutitti imalakon taasise turki wagga tokkos ergano jette boda madaminko bilbilak kambita dufna feyyamte riyota dubara biye kiyetaan jollumma koti kaase sirriti walbaru walin devalatan torriku walubarsise gaffi riyonni konaf eessan keessa nui yero heddu waae jalalle kenya sitte asofna ati jalalle hinkab dumo malini jechun nagafatani anis akka inqamneettimun haatawuti garu hanga kanatti jarille qabachun barbaachisaa dayote yero gababa keessatti akkan qopheessaddu isaanittinime yero sanatti dargaggeessi tokko karaatura feesbuukii yero hunda na waliin taphata turtiinsa dheerachuurraa kan ka'e ati maalinarraa qabdaati yero hundaa na dubbistaa jechuun isan gaafadhe innis afaan hiikkate akkana jaallate yeroo natti dubbatu maarree akkana jetteen dubbadduyi qarqara qarqara akka nama dabeessaa kan natti naannoftu jedheen deebiseefi boru deebiisaa siifan hima jedheen ganama yeroo bari'u gaaffiisaaf tole jedheen deebiseefi wal jaallannee anis baay'ee jaalladheen yeroodhaa gara yerootti hariiroon keenyi suusiinitti ta'e dhiironni yeroona jaallatan nan beeka haa ta'utii garuu mataa kootii yerootti kennee jaalladheen hin beeku hariiroonni koo dhiibbaa waan narra godhaniif anis jireenyi jaalalaa hundi wal qixxee ta'e waan natti mul'ateef akka isaan jaalallee isaaniif ta'an ta'uu nan jalqabeefi anatu ni kaa'ee hidhanne malee isaan maatii isaanii beeksifatanii ni kaa'ee hidhataniiru gochaa isaan guyyaa guyyaatti jaalallee isaanii waliin raawwatan anaan ni inaafsisaa haa ta'uti garuu jaalallee kootu jaalalatti hin beeku ta'e hin beeku akkana ni ta'u na waliin hin ta'u jechin amma dubbadhe kun kan isiniif galuu danda'u yoo galaana jaalalaa keessa ceetanii darbitan ta'e qofaadha yeroo jaalalaatiin turtii baatii torbaa yeroo xumurru jaalallee koo kanaatiin ni kaannuufaa taasifamuu jechuun isan gaafadhe innis yeroo sanatti tole homaa rakkoo hin qabu jedheenaaf deebise anallee dhuguma hiriyoota kootiin kan waliin qixxaatti natti
fakkaatee baay'ee keessa kootiin gammade. Kan duraa ol jaalalli koo dabalee fi bilbilallee mataa kootti bilbiluun eegale. Haa ta'uutii garuu guyyaa kanarraatii kaasee sagalee isaa na jalaa dhoksee bilbilallee ana jalaa kaasuu dide. Yeroonni bilbilallee na jalaa kaasuu diru maali yaa jaalallee koo maaliif bilbila kiyya kaasuu diddee rakkoo si mudate jiramoo jedheen sagaleedhaan dubbaddeen rekoordi godheen ergee fi ammas naaf deebisuu dide. Turtii sa'aatii muraasaa booda barreeffamaan yeroon erguu fi lakkii yaa jaalallee koo biizii ta'een malee hammeenya yaadeen miti jedhee naaf deebise. Lapheen koo daqiiqaa muraasa keessatti aariidhaan ol ka'ee deebisee naaf qabbanaa'e. Yeroon gara galgalaa yeroo taatus waa si mari'achuun barbaadaa niikaa otoo siif hin dheenatti tolaa haa ta'uutii garuu bakka na rakkisetu jira jechuun na gaafata. Anis maaliree jireenya mitiiree ani siif yoo yaaduun dadhabe rakkoo kee akka rakkoo mataa kootti dubadheen siif hubachuu yoon dadhabe bakka kamittiree kan ani bor haadha manaa keessiif ta'u jedheen deebisee fi gamneen koos akkana jechuun na gaafate silaagaa anisaaf gowwaadha niikaa siifanidhaa qarshii garuu na gargaarii jechuun na gaafate. Anis akka kolfuu tokko ta'een ilmoo dhiiraatu baasii hundumaa danda'ee niikaa hiisifata malee maali aadaa biyya keenyaa balleessuunii kadhadheen sitti heerumaa jiramoo jedheen deebisee fi haga baatii torba kana jaalalaa waliin dabarsine waa'ee qarshii anaan gaafatee hin beeku. Har'a garuu karaa kanatti dhufe. Yeroon ani sadidu kanatti walakkaa baasii barbaachisuu na gargaarte malee ani siif niikaanidhuu jedhee fuula koo gammadetti deebisee dukkana facaase. Oromoon yeroo mammaaku warri mana tokko ijaaran citaa waliin saamanii jedhamtiire. Qabeenyi ani biyya ormaa keessatti dalagu boru kan isaa waliin tokko ta'ee mana keenya akka ijaaru nan beeka. Har'a waan kana raawwachuu dadhabeen nama kana yoo nafa harkaa dhabee gaabbii bara baraa natti ta'uu danda'a jedheen toleeshiyaa ta'uu akkuma ati jettetti sin gargaaraa jedheen eeyyamamtuu ta'ee fi akkuman isaaf tole jedhettis haadha manaa obboleessa koo dubbiseen haala kanarran jiraa ittaafuuf mitiiree jedheen yeroon gaafadhuunii homaa rakkoon qabuu bor mana tokko ijaartuu jaalalli jiraannaan qabeenyi kan keessa ta'e kan saas ta'e booddee bakkuma tokkotti walitti dhufuun isaan ooluu jettee na jajjabeessite. Sanaan booddee gara jaalallee koo kanaatti deebi'een maalirra geessiree maatii keetti himteeyi jedheen yeroon isaan gaafadhu dursa qarshicha naaf kenneetii maatii kootti himaa jechuun naaf deebise. Anis maaliif natti taphattaa? Kan nuti qabanne haasoomoo jireenyadha. Ani ofii maatii kiyyatti himeeraa atis maatii keetti himii jedheen yeroon gaafadhu yoo ta'e akka ani jedhetti walii galta yoo ta'uu baate immoo hundisaayyuu hin dhaabbataa jedheenaaf deebise. Anis dubartiidhaatii gama kootiin jaalalli keenya hin badiin jedheen qarshii sana erguuf maadaamii kootiin waan ishee biraan qabu hundasaa naaf kennii jedheen isheen gaafadhe. Maadaamiin kiyyas qarshii na biraa qabdu lafaa ka'een hundasaa siif kennuu hin danda'u. Ati ijoollee waan taateef takkaatti of duraa balleessuu hin dandeessa. Muraasa isaa garuu hodhuu jettee naaf kennite. Anis jaalallee kootiin maadaamiin kiyya qarshii muraasa malee siif hin kennu naan jettee muraasa immoo siif hin ergaa jedheen yeroon gaafadhuunii anaaf qarshii muraasni maal naaf gootii hin barbaadu jedheenaaf deebise. Waliin dubbii keenya irratti lolli waan uumameef toles ammoo hanga baatii tokkotti naaf obsii jedheen isa gaafadhe. Jaalalleen koo kunis afaanuma gaariitiin tole ittiin waa ga'uu baatii booddee garuu dirqama qarshii amma kanaa hin naaf ergitaa jedhee jala muree na akeekkachiifate. Anis tole jedheen dadhabbii koorraa galgala sana rafeen ganama barii ka'een akkuma duraa lafti nagaadha jedheen gara jaalallee kootti yaaddoo kiyya obbaafachuuf yeroon bilbilu bilbilli isaa
cufaadha. Guyyaa guutuun ayyaale baay'ees nan dhiphadhe. Keessa kootii baay'ee waan isan jaalladhuuf tarii dubbii koo kaleessaa keessatti wanti isa mufachiise ni jiraaye jedheen gadi taa'een xiinxaluun eegale. Homaas argachuu hin dandeenye. Bakka inni anaan mufachiise malee ani isa mufachiise tokko iyyuu hin jiru. Darbees guyyaa lammataani bole. Guyyaa sadaffaa irrattis akkasuma sagaleesaa dhagahuun dadhabe. Torbees gahe. Sagaleesaa otoo hin dhagahiin torbee lama lakkoofise. Guyyaan ni deemtiitii otuu afur isaa gara gurra kiyyatti hin dhufiin baatii tokkoon xumure. Akka carraa ta'ee mataan na dhukkubee gaddaan toora sooshaal miidiyaa fayyadamaa jiru obboleessa isaan arge. Nagaa gaafadheen waa'ee obboleessaa yeroon gaafadhu. Innis akkanuma bilbilli isaa hojjechuu didee fi rakkachaa akka jiru natti hime. Balaa maaliitu jaalallee koo kana dhaqqabe jedheen yaaddoo guddaa keessine. Baatii tokkoof torbee tokko booddee sagalee isaa deebi'een dhagahe. Fayyaa ta'uu isaattis rabbi ergan galateeffadhee booda. Sababni kanaan ga'eef immoo poolisiidhaan qabamee baatii tokko guutuu bilbillirree harkaa fuudhamee mana hidhaa keessa akka ture natti hime. Baatii tokko yeroo xumuru dabareensaa yeroo ga'u gara biyyaatti gale. Nagaan rabbi baga si galchi jedheen haasoo gammachuu biyyaa otoon xumuriin ammas waa'ee qarshii natti kaase. Humna kiyyadhaatii dubbii kana yeroo natti dubbatu keessi kiyyaa akkan of qabu na gaafata. Siif hin kennus jedheen deebisnee fi calliseen ofuma bira dabarse. Yeroo kanatti innis galii kanaan booddee dalagachuun ni sigaa bultii keenya waliin ijaarrannaa anillee deebi'een hin dhufu jedhee natti dubbate. Haa ta'uutii garuu ani ergan biyyaan baa dhufee maatii koo fi obbolaa koof namaaf qarshii kiyya ergaan ture malee uffata gaarii illee ofiin jijjiirranne. Jaalallee koo kanaafis kanuma itti himeen akkamittiin galaa jedheen deebisee fi innis yoo hin galtu ta'e taa'ima maallaqa naaf ergii jedhee irratti walii gallee anis tole jedheefiin namni baankii irratti qarshii isaa ergataa immoo akkaawuntii abbaa manaa kootti erguun jalqabe. Akkan baay'ee isa jaalladhee fi qalbiin kiyya isaaf hatame waan beekuuf maatii kee biraa qabeenya horattee maal qabdaa jechuun na gaafata. Anis yeroo ta'e lafa maqaa kootiin akkanaaf bitanitti hima. Innis maqaa keetiin maal godharee ani asin jira waan ta'eef maqaa kootti haa jijjiiramuutii mana irrattin ijaaraa jechuun na gaafate. Yaanni kiyya gara fuulduraa ammayyuu isa waliin ida'amu waan na ta'eef kan nama gaddisiisu kanallee dabaleen tole jedhee fi haala kanaan dalageen gara isaatti ergaa otoo hin jiru koronaan gara addunyaa kanaatti dhufe. Yeroon kontiraata kiyyaallee waan xumurameef maadaamii koof bilisaan baatii shan hin dalage. Baatii shan booddee garuu gara biyya Dubaay deemeen dalagachuu eegale. Ergan Dubaay dhufe ammas jaalallee koo kun baatii shan guutuu homaa otoo naaf hin kaffaliin turteettaa kan hojjette amma dafii naa ergii jedhee nasarduu eegale. Dhugaadha. Bakka kanatti jaalalli nama nuffisiisuu qofa otoo hin taane akkana taanaan otoo namatti hafee wayya. Qarshii malee afaansaa keessaa kan bo'een jiru. Dura dhugaatti kan na jaallate natti fakkaate. Umriin koollee jabaachaa dhufe. Kanaan booddee anaafsii obbolaa waliifaa taana. Atis kan rabbisiif kenneen anis kan rabbinaaf kenneen nan jiraadha. Qabeenya koo harka keetti dhangale immoo yoo rabbiin sodaatte qofa naaf kenni. Kana ta'uu baannaan garuu guyyaa qisaamaa naaf deebisuun keen oolu jedheen nagaa kiyyatti dhaammadhe. Waanuma fedhe haa ta'u jedheen isa ofirraa kute. Sammuun koos har'a nagaa qaba. Yeroonni biraallee yeroo onlaayinii irratti na argan akkuma kaleessaa gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessu. Haa ta'uutii garuu haala kanaan eenyuma waliinuu wadhamanuun ulfaataa waan na ta'eef guyyaa rabbi sammuu kiyya gaarii godhee bane abdiidhaan eeggachaan jira. Jaalala jedheen itti seeniin miidhame. Ana obboleettii keessan GN United Arab Emirates magaalaa Sharjiyaa irraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa.
yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi GN biyyaa hambaarraa nuuf ergite isiniif dubbiseeniin ka'a akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu obboleettiin keenyi ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaa hordoftoonni qophii oromiyaa 24 illee yaada jajjabinaa maal gochuu akka qabdullee komentii jalatti akka qoodanii fi kabajaan isiniin gaafadha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadde indaadde kanuma fakkaatti haga yoonaatti nuuf fetuun jedhiin yeroo keessannaaf kennitanii na dhaggeeffachaa kan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teeleegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 97 38 65 64 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwa horaa bulaa.